Baankiin hojii gamtaa Oromiyaadhaa carraa lootorii badhaasa waancaa addunyaa bara 2026 waajjira muummee isaa Finfinneedhaatti baaseeti jira. Baankichi carraa kana maamiloota isaa kanneen tajaajila garaagaraa fayyadamaa turaniif kan qopheessee ture ta'uu isaatis ammoo Daayiriktarri maarkeetingii fi koominikeeshinii baankii hojii gamtaa Oromiyaadhaa obbo Toleeraa Shuulaan ibseeti jira. Maamiltoonni keenya kaardii isaanii fayyadamanii lakkoofsa lootarii argatanii gara FIFA geeba FIFA addunyaa 2016 qaamaan gara Ameerikaa deemanii tapha ittiin ilaalan kan ji'a tokko oliif qopheessaa turre guyyaa har'aa abbootii carraatiif carraa isaanii kan baafnu ta'a jechuudha. Geeba FIFA 2016 wajjin walitti qabatee tajaajila kana yeroo fayyadaman lootarii adda addaa ji'a guutuu ji'a ol egaa walitti sassaabamaa ture. Kunis maashinoota poozii biyya keessatti argaman irraa birrii 200 kaasee yeroo maamiltoonni keenya fayyadaman akkasumas ATM maashinii baankii hojii gamtaa Oromiyaa ATM maashinii baankii hojii gamtaa Oromiyaa addadha. Akkuma beektan maallaqa fudhachuullee kan nama dandeessudha. Maashinoota kanarratti qarshii 1,000 ol illee namoota galii godhaniif lootariin kun kennamaa ture jechuudha. Namoota biyya alaatti deddeebi'anii achitti immoo kaffaltii raawwataniif $20 ol yeroo kaardii kana fayyadamanii kaffaltii raawwatan lootarii kana argachaa turan jechuudha. Kanaaf lootarii kana calallee guyyaa har'aa bakka bu'oonni naashinaal lootarii nu gidduutti argamanitti carraa kana bakka miidiyaanis argamutti iftoominaan carraa kana baasuudhaaf asitti walitti qabamneerra jechuudha. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaadhaa maamiloota isaatiif tajaajila gosa garaagaraa kanneen addunyaa dijitaalaatii wajjin tarkaanfatan diriirsuudhaa fi kennuudhaan baankii beekamu yeroo ta'u, baankichi tajaajila kooppii viizaa kaardiidhaa gosa garaagaraa hojii eegalchiisee tajaajila kennaa jiraachuu isaatis ammoo Daayiriktarri maarkeetingii fi koominikeeshinii baankii hojii gamtaa Oromiyaadhaa obbo Toleeraa Shuulaan dabalataan ibsaniiti jiru. Dhaabbata viizaa wajjin waliin ta'uudhaan kaardii gosa 4 gara gabaatti gashinee jirra. Inni tokkoffaan Coop Classic Debit Card kan jennudha. Kunis herreega keenya wajjin walitti hidhamee tajaajila keenya guyyaa guyyaa kaffaltii keenya guyyaa guyyaa kan ittiin raawwannudha. Gosuma kana ta'e immoo gama shari'aa ittiin wal simuun Coop Alhuda Visa Card jennee immoo gosuma kana debit cardii gara gabaatti kan gashinee jira jechuudha. Kanarraa immoo dabalataan namoota biyyoota addunyaa garaagaraatti deemaniif bakka deemanitti akka fayyadamaniif kaardii gosa 2 qopheessinee jira jechuudha. Kunis tokkoffaan Visa Classic Prepaid Card kan jedhamu namoota irra deddeebiin biyyoota alaatti deddeebi'anii kaffaltii adda addaa raawwataniif immoo Visa Platinum Prepaid Card kan jedhu qopheessinee maamiltoonni keenya itti fayyadamaa jiru jechuudha. Baankichi duula walitti fufiinsaan bitootessa 12 hanga Eebla 16tti geggeessee tureen badhaafamtoota lootarii waancaa addunyaa kan bara 2026 Ameerikaatti geggeeffamuuf jiru irratti hirmaatan iddoo bakka bu'oonni bulchiinsa lootarii biyyoolessaa argamanitti maamiloota carraa lootarii kana injifatan adda baasuudhaan ifoomsee kan jiru hoggaa ta'u. Bu'uuruma kanaan ammoo abbaan carraa jalqabaa injifate maamila baankii hojii gamtaa Oromiyaa kan yeroo dheeraadha obbo Qumillaachau Kaasaa yeroo ta'u maamilli baankichaa kan carraa lammaffaa injifate ammoo obbo Alazaar Nugusuudha ta'uun isaa ibsameeti jira. Somebody is appeared here. Yeah. Congratulations. Somebody appeared here. Yeah. Here is the lottery order. Yaum እዚህ ብራንች እዚህ አካባቢ እዚህ ብራንች ደንበኛ አላዛር ንጉሱ አደባ Baankiin hojii gamtaa Oromiyaadhaa beeksisa tajaajila kooppii viizaa kaardii bifa garaagaraatiin kan itti fufu ta'uun isaatis himameeti jira.